Ramadan, Ramadan, nu dhufte rahmatan Ramadan. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hordoftoota TV نور الهدى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isiniin jenna gaa, baatiin tun baatii kheyriitii, baatii ajaa'ibaati. Obboleeyyan keenya warra Rabbi سبحانه وتعالى harka isaanii harka gartee duniyaa Rabbitti cabse, ammallee Rabbi سبحانه وتعالى isinitti haayida'u. Horii keessan ka halaal kana akkuma gartee guyyaa isinilleen beelatti ooltanii, nyaata adda addaa nyaattanii aftira gartee furu jirtanitti, miskiina waan takka hin qabne jira, miskiina gartee fursiisuudhaan jabaadha. Maaliif arraan tana nama tokko gartee ka humaa hin qabne ati mana kee fiddee, nam 20 fiddee, nam 20 ka soomanaan oole fiddee mana keetii wayita fursiifte, wallaahi soomana gartee suwaaba isaa wajji walqixa qabda. Soomanni keetilleen akkasumatti isaa wajji gartee Rabbiin سبحانه وتعالى suwaaba sii kataba. Yaa boo, duuba gartee ni agartan, haalli gartee akka malee hamaadha. Ummanni gartee humaan qabu. Nama humaan qabne kana, miskiina kana fursiisuudhaan, yaa nama gartee Rabbiin سبحانه وتعالى qabeenya kanneef, miskiina fursiisuu irratti jabaadhu. Mana kee kana gartee guyyatti yookaan dandeeyse nam 5 fudhattus, nam 10 fudhattus, inumaa namni irra wal fixu jira. Nam 3 fudhattus, akka dandeessutti, yaa nama nama tokko danda'us fudhadhu, mana kee dhaqii wajji nyaadhu waan qabdu. Biddeenni tokko nam lamaaf jee Rasuulli صلوات ربي سلام عليه. Nyaanni qorii takka, qorii takka nama tokkoof naqan, nam lamaaf ni ga'a jee Rasuulli islaami. Ka nam lamaa, ka nam sadiif ga'a. Tanaafuu duuba gartee wauma ifii nyaattu san fuudhii mana kee geessi fursiisii isiniin jenna. Maaliif jabaadhaa. Rabbi gartee yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Rizqii Rabbi gartee rizqii alaan Rabbi isinitti haa cabsu jenna. وجزاكم الله خير جزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.